Naan jedhe mucaan dhiyoo kana Kanaada dhaqe tokko akkas naan jedhe. Firano. Hin fakkaattan jedha tokko. Maalitti safara jimaatu baatee beekta gaafa biyya jirtu ka Amaariffaan barreeffate ammaayyuu maqaa kee hin beektu afaan Oromootiin barreessu. Beekti jala kottu. Subhaanallah. Gotti ta'e eessaa? Ndi? Maal goota? Garjeedha. Goota Akkana nageellee si gaalooti tissee galee ture tissee ture achitti. Lafa fagoo ture. Gosatti garjeedha maali? Laa ilaaha illallah. Uummanni kun an gosa Arsiitii miti. Ta Arsii keessa jirtu miti. Ani. Ta Gondariin keessa jirtu nama himachuu danda'u dhiisa waan akkasii. Hin shawwadamtanii tini natti kisaartanii akkasitti kenna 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 tini irratti wal fixxan. Doktor Abar. Anaaf abdiin gosa takka amma garjeedha. Ililli lama naa kenna. Ililli takka dabala. Kana yoo moonee dhabna. Xiyyoodha bar abdiin xiyyoodha kanaaf beerri nu jala taa'u diddee jalaa deemti bar. Xiyyoodha warra Abdiin garaa jiru. xiyyoodha jedha. Ani Abdiin garjeedha la. xiyyoodha. Anuu bar. Double, double amma double, double, double. Baguma naa Maatii koo mangisti thank you very much. Double no. Baguma naa jiraatte ati. Baguma naa jiraatte dabilii irra wal gargaaraa dabilii irra wal gargaaraa dabilii irratti. Double Dabilii irra guys. wal Hunda gargaaraa. double kanatti snipe godha. Snipe godha double kanatti. Dabilii Miira irra nama keessa tokko galan. qofatti hin ilaalinaa wal gargaaraa. Ay, maatii koo mangistii kiyya thank you. Waan keetiidhaan ofoo bayaniiti amma Isa jechuudha. waratti ijoollee. Xawalwaallee bara ijoolleen asaasaa tun duraanuu hin taatu. Biyyattuu dadhabne. Baga si waakkate. Mee maalumaaf achi deemtee wiinii tiyya balleessite jedhatte. Baga si waakkate kun akkanatti awwalwaalleedha siin jedhe. Xawalwaallee ijoolleen asaasaa tun. Ay, Finfinnee welcome. Eebadhe tapha kana hin mo'amu hin mo'amna yaa rabbii kiyya. Laal Qixxee qixxee. maatiin kun laal giiftii kennu ni beekaa bar. Si waan biroo kenna anaaf ka morma godhatan ka hidhii kana godhatan waan akkasii naa kennu. Giiftarootuma keessaa iyyuu sima giiftii kennuu beekaa iyyuu akkam giiftii shamarraniif kennamtu. Under the tableidha. Maatiin wallahi jaba anuyyuu viidiyoon isaa qallaan natti hin tolu. No viidiyoo bakka nan hordofan viidiyoo sun. Amma qixaatii Finfinnee tokkoffaa irra gaachisi gurgurru. sirba warra sooddoo mu sirbitaan sooddoo sirba warra sooddoo. Sirbi warra sooddoo. Sirbi warra Artistii guddaan toppirra na jira hin saalfadha amma duudi kiyyaan hin dalagu wareenya. Artistiin guddaan Itoophiyaa jiru kam inni? Maatiin hoo? Rakkoon qabu haas ilaalu. Dorgommii ni dabartamoo ni kuftaa haas ilaalu. Tokkoffaa sirba warra sooddoo. Lammata ammoo jechuudha. Haadha faaxee tiyya jetta. Ani akaakayyuun kan kee. Maaltu sa'amaa jira Wayne wayne abdii koo fagoo jirraa bari namni Israa'el godhu hin jiru. Wayne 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 wayne. Uummanni qalbii diigee bahee moo akkam fayyaa qabanii? Uummanni qalbii diigee qalbii jalaa miliqee bahee moo akkam? Thank you goota wallahi galatoomi. Kufanii be? Hago himadhu adabbii kee. Qixaatii tokkoffaa sirba warra sooddoo achi sittee caffarta. Qixaatii lammataa haadha faaxee ana akaakayyuun kan kee. Ilmoo tiyyaa waliin gad deebi'ee geemii taphachuun ilaamaa qiyaamaati. Akaakayyuu kan kee kana hin qaxxa'iniiti na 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 baasi na maari jetta. Qixaatii lammaffaa. Anillee Qixaatii ilma jalaa rakkoon qabu garuu ati mana jalaa awwaata daa'ima tiyya daa'ima daa'ima tiyyaa taate. Ee akko ana akkoo tiyya ana akka akaakayyuun kan kee jetta ee. Ilmoo ilmoo tan teetiinti malee maaltu wan nu qixxeesse. Ati ilmoo seenaa hin taata amma yoo akkatti Kaamera ilaalan. Kaameraa biyya Arabaatiin wal nu qixxeesse. Seenaa idime kan kee irratti argatte seenaa galgala qarbiitiin argatte osoo jalqaba irraa dhalchitee jiraatteeti yoo tana ilmoon ilmoo tanteetii akka waan akaakayyuu kan kee hin taaneeti akka lij balijinati san osoo taate erga akka lukkuuti cirr jettee dhalte adda argatte seenaa lafaa ka'i. Qixaatii lammataa siree gubbaa kortee ifaajeetti baay'isa seenaa kanatti. Siree gubbaa kortee bishaan baaldii waraabdee mataa irra akkana kaattee teetta akkanatti. Seenaa irra haaraa sireerra ni jira ka siree kunoo seenaa. Saaloonii kalaas saaloonii jallufte. Duree warra shanan dibeetii as harkiftee luka miicita. Qamaacaa dheengadda waliin gad deemnu san hin gurraachattu hin gurraachattu lutti. Laa luka miiccu akka jaartii pirezidaanti Maammee sanitti kiisin gilla xalaxaas harkisee waliin agarre maayika. No luka miicci yookaan luka miicci. Miicitee kaatee dhugde jechuudhaaf hin dhugin sila jaalala maal beektanii miti miicitanii dhuguudhaaf. Yookaan ammoo ol fuudhi mana keessa zooriin akkana ol fuudhi akkanatti ija keessa laalaa mana keessa akkana zooriin akkanatti. Yeroo hundaa si fuudha hadhallee si fuudha borullee si fuudha yeroo hundaa si fuudha jedhin akka pirezidaanti Maammee sanitti. Hin Guys, ulfaatti abaaboo bar. guutaa. Iskoo welcome Mangistii. Jamiila. Innaatti abaaboo afur guutaa abaaboo afur guutaa. Laa ilaaha illallah hin danda'u jaartiin tiyya baay'ee ulfaatti. Abaaboo naa guutaa abaaboo. Ay uummanni fayyaa qabaa sila. Qabu dhagaa kana. Rabbii jedhi onna haa fuudhu jetti wallahi. Kumaas jala teette miskiina ta'u wallahi. Fotoon si fuudha warwaatin eeshi. Fuudha miti jechuun waa baarsaa falfaltu. Jala teette kadhatte. Miskiintittii tiyya wallahi cokkonni keessa jirti obsitee jiraata arti malee. Guys, David. Ara David. Aboo David. Wayne asli David. Attee gadi bahi. Lafti kamisa. Maa manaa ba'uun dhiifne reediyan. Kai lafa maal manaa bahuu dhiisaa miti wanni manaa bahuu dhiisuun maal inni? Kai lafa. Yeroo jalqabaatee gabbayi naan jedha ayyuu. Maal argatee manaa baheera. Aluma keessa oola qaraayyuu inni yoo mana ol deebi'ee beeka dheengadda iyyuu laal xibsii ajaa'ibaa kana na nyaachise ka takka urmii kiyyarra ani hin nyaanne wallaahi billaahi. Re'ee re'ee ibiddarra waddan. Aboo ani Aboo koomentii jala deemtee akka nama fagoo jiru kai kai jedhani kottu si fuudha ayyee jedhu kottu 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 kilaasii. Alga irratti wal ol fuuna miire rafadhe. No saaloonii ol fuudhi deemiti algaa seenan kaa seen saaloonii see kifilii seenatu jira gadi bahee saaloonii ol naa fuudhu jedhaarti gabbayi saaloonii ol fuudhi. Wallaa kun as jala teettee ol na fuudhi jedhiini. Asiinuu kun akka inaan jedhaa jirti koomentii jala teette kottu jedhu. Ol fuudhu duudatti baadhaa. No ol fuutee laal akkanatti laal asha waynaa waynaa yee mushurree maacaarrashaa hardhallee si fuudha kabajamtuuti borullee si fuudha iftaanillee si fuudha yeroo hundaayyuu si fuudha jettaan akka pirezidaanti Maammee sana. Hin danda'u baay'ee ulfaattii bar. An akka himee dandeetti kan keetu laalame anillee yooma amma mana dandeettii kan kee hagammaa hin argine ani dandeettii kan kee laaluu Adeemsi barbaada. nuti gisee waa kadhannuyyuu xabaayin sossobnee wannoo jenna malee takka akka jaarsi jaartii humnaan ol fuudhee mana keessan deemu humnaan ol fuudhee beeku baay'ee ulfaatti. Humna kiyyaa oli. Aadaa ati ka isii sodaattu haadha faatetti maal ganama galgala rarra'uu kaasaf taree sa'a 24. Jechuun atillee yooma fedhee keetiin rahmata si gooteen si kadhataara bara. Humna hin qabdu jechuudha ati. Humna hin qabu. Si ada adabni kaakkoo ta'e hin galtu jedha ayyee. Kana booda maqaa kiyya na dhooftee kana booda waa takka jettee maqaa kiyya na dhooftee aya maaltu dhufaara? Kai qixaatii fudhadhu. Ka haadha faatee san si jedha ishi. Jedhi jedhaan akaakayyuun kan kee jetta. Haadha faateeti. Bareedduuti. Ani akaakayyuun kee sihii daa'ima xiqqoo kana ammallee harmaan biqilchin kana waan badaa itti yaadeetiniin daabboo naa kenni jedhee si kadhachuu kiyyaaf dhiifamaa. Ilaamaa qiyaamaati jetta. Alaamaa qiyaamaa sitti hawwatu sone. Maal godhee jara tap tap naa godhuu didanii wallahi akkas jechuu naa wayya. Ganaa jaartillee kamisaan mana keessa ol yoo na jalaa kuftee caccabdee maaliin hakimii geeffa. Ol fuudhatti yoo na jalaa Sii kuftee kadhannaa jedhi, sii kadhannaa jedhi, suura tolchee of duuba kaa'ee sii kadhadhaa jedhi. Laa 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 jaartiin na jalaa caccabdee booda Oromollee wal gargaaruu dhiifte. Maa jedhu Dubaay, ta Dubaay takka ta ijoollee afur garaa qabdu guuraaranii fi gargaarsa haala gaariidha. Atillee kuraan ulfaayi ka birrii fi haa guurani. 10 ulfaayee. Birrii fi guuru. Osoo ulfaayeeti ilaalin jiraa miti. Dura nu gorsaan turre. Dura nu gorsaan turre akkas hin ta'inaa jedhaan turre jedhan laal kaan suura kiyya of duuba kaayanii tumaan narrumaan laal shamarran tun laal distii ofii shak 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 godhataa tumaan laal. Dullattiin tun dura nu gorsaan turre. Dura shamarranii akkas jedhaan turtu rabbiin san mataan isii deebise. Salaam aleekum. Waalaikum salaam mee haadha faaxee irra yaada kennadhu ulfoofte jedhani. A'uuzu billaan qaraa beeke namittii tan akka isiin afaan bichaa taate. Wallahi dura beekaani. Dura nu gorsaa turte dhiiratti hin dhiyaatinaa jette. Akkas hin ta'inaa jette. Salaam aleekum jedha dhufe. Ani dullattii tana durumaayyuu beekaa bar. Akkasiyyoodha bar. Salaam aleekum jette haadha faaxee irra yaada kennachuuf gastii seente. Subhaanallah namitti abaaramtuu tana. Yaada irra kennadha jedha akka waan Abiyyi Ahmad irra yaada kennataaranii kanatti mee maal jettan yaada itti kenna ka Nama dhumaa dhiiraati bar. tokko taphannee addaan baana karaa. Namni tokkichi nu na danda'an jiru hadha wallahi ta duran namoota isaanuu tasa namoota wallahi tasa namoota namni tokkichi diyaarri dandeetu iyyuu bar asii 12,000 asii ari'ee lakki jaarsa kiyya na baasa ittee littee bar gaafadhu wallahi. Tapha dhumaa tokko yaaliidhaaf yoo rabbi nama fide. Matnuuq. Mujriima yeroo gaarii garii. Ee akkas anamma odoo mataan lafa seen Tapha dhumaa tokko. mataan du'a kiyyayyuu uummata kanatti hin himinaa jedhaa du'a du'uma rabbiin nama fidu saniyyuu. Tapha dhumaa tokko yoo dandeessan namootisa. Wallahi. Yoo dadhabne Meeqa kamtu na eeggata isima maal irra argineetiin ol darbinaadhaaf. Taappii godhanii. Haqa amma tiktok irra bahee akkana haasa'u kan osoo akka namoota tokko tokko. Ati viidiyoo kooliin jana jettu sina. Ani biyyuma jala janayyuu ani Ingiliffa malee waan takka hin dubbadhu. Ammas sagalee as Akkasi ta'uu namni hin beekne. haasa. Viidiyoodhaan yeroo inni dawwalee jedhan akkana akkana itti haasa. Akkasi ta'uu hin beekne moo. Sagalee jijjiiree itti haasa malee akka amma shamarran laala akkuma asirraa bu'an lubbuu koo, baroo koo, bicuu koo, dinnuu cituu koo, lubbuu kiyya, maalii kiyya jedhan san hin jedhu. Qaata silaa qaata silaa asirra ol na baasan akkan asirraa haasa'u kanaaf akkan asirraa dubbadhu kanatti qaata asirraa na galchan. Maal maal jettee haasa'u? Namoota meeqa barbaadanii wallaa qaata asirraa na galchan. Namni tokko naa quuqamu hin jiru. Dubartii bira osoo suuraan kiyya badaan jiraate. Kabiraa hafee dubartii bira. Dhiiraa miti dubartii bira odoo suuraan kiyya badaan jiraate qaata tiktookii irra kanarraa galee. An amma sitti ulfeessuu barbaada maal jettaati? Deemi ta mana jirtu rakkitti jaalatti hin ulfeessine. Haadha faateeti Sillee ulfeessita takkitti deemi. malee. Isin lammeen si ulfeessi kai achi booda kottu haadha faateeti ulfeessita. Baqara si ulfeessuu barbaada jedhu. Honga yaa rabbi jedhaa laalmeen namni irraa fagaatteere akkana haaffaya. Inni yookaan jaartiin isaa dhala dhabdee namni haaffata. Isaatu hin jirti kun laal. Inni ammoo haaffayaan laal natti haaffaya. Guys, ababaa torba naa kenna tapha Abaaboo dhumaati. torba eenyuun naa guutaa tiktookii na Ababaa gaafa. torba. Ababaa torba. Guutee Ababaa torba. Subscribe. Shabaa ababaa torba. Sinaa gura. Namni lama bira. Turoos. Subscribe nama naa godhe. Abaaboo afur guys, abaaboo afur, abaaboo afurtu hafe. Namni gara garaa namni naaf jedhin abaaboo afur. Wallaa gargaara tapha dhumaati. Kamisa kiyya Namni bareecha garaa nama wachiisa. naaf jedhin abaaboo afur. Ababaa afur. Nama Khadija hundi keessan Guys, iyyuu amma triple bannaatachu guyyaa kiyya bareecha tapha tokko nama wachiisa. Guys, triple. Sadihin. Sadihin. Subhaanallah. Nu biraa fagaatti 500 kennanii kunoo sadihin baay'ise. Shabaab triple. Sadihin. ما في ولا triple ولا جني ولا سكر ولا أصل ما في يا بيبي. Yaa. Maatii koo mangistii maatii gargaara bannaatachu. Dhufne silaa. 200 3 nu caalu. Amiin. Guys, wal gargaaraa wal kana farra. Maadii. Sadii. Allahu akbar. هذا هو الدكتور. Simmararure. Thank you. Thank you, everyone. Amma achi kun olaala achi awwaalli jaraa hundi bakka sani gassaabatee wala amiin wala maatii wala simmararu achitti awwaalli jaraa bakka takkatti nama sadiin boolla tokko gadhumte akka waan Amiin koo mangisti. Simmararu. Akka waan duula Maatii. Erganii wayii duula lolaa wayii akka waan erganii wayii. Asitti ulfeessuuf humna naa ta'aa jiran. Lolaaf ergamtan seetanii. Guys, please, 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 yaa rabbii kiyya taphadhuma. Ijoollee teenna, ijoollee teenna. Akka zariin sirra haftu barbaadan. Buusee taa'a. Mucha buusee taa'a. Faati faate kun jaartii tiyya ta'e sila qiyaamaa buute. Lola addunyaa sadaffatu kaa osoo anaafisii wal fuune. Hin danda'u beera akkatti iyyitu namatti. Isa abbaatu. Si xafaxafati la wallaahi. Himattu live irra baatee na himatta malee. Wallaahi rabbii kiyya kakadhe ila rabbiin natti argaa miti. Seenaa galmeessa, seenaa hin jirre tana galmeessa, seenaa hin jirre tana. Maal Bara wayii narraa kutuutti godhatta? Nyaatamne jechuudha. Qallaalii mo'atam taama? Tanumaati. Beekaa isin dhiifne. Ka'e adabbi fudhu. Adabbiin ka maaliiti? Anuu kasimoo hedha isin qaxxaane. Adabame bar. Adabame maata akkasimmoo ne deebee 4000n. Lama best of three lama kuma wayi wayi namoota si adabame. Ee maarree takka sirraa qaba kaata qixaatii booda simoo hedhe sirraa qaba. Osoo taphataa yeroo hin qaxxaamne takkaaf takka wal moone yoo sanis. Kana kanfarii kee maal ta'ee har'anii diimatee hin beeku waan ta'e kanfariin kiyya. What is the going now? Hamzaa Booranaa hin fuudhe namni suuraa Hamzaa keessan natti as guuraa jira. Qabsaa'onni ta'e nama na hidhaatii gadi yaatee jennaan fuudha gakkaati. Rabbi nagaa godhu. Facebook harree maaltu deemaa jira uyyoon? Maal haa godhuuf natti ergitarree? Akka illee fuutuufi tapha jalaa qabdu baaftee ariitee ta biraa haarawa. Wallahi Dawaan suuraa haaraa haaraa. Ofumaan ta'aa jiru inbox xil xil oduu dheena barbaadde Oromoon bara anaa kana subhaanallah. Uummanni kun mootummaa wayiin na ta'e osoma akka ta'aa jiru wanni namni dalaguun na bira. Adda kee diina si kennuufi. Maaltu deemaa jira Facebook irra? Eenyu isiin taamsaa wajjin kaate sun suuraa? Eenyuun? Laallee bar gubbaarra na agarsiisa. Oromoo ani Oromoo haa taatu ta fedha naa fuudhani. Inkaan Amaarallee fuudhan rakkoon qabaanya. የተማረ ስልክ ነው hin arga bar waan inni na barreessu. Takka uffata diimaa, takka uffata adii. Jaartii isaati, jaartii duri moo haarawa? Ta durii waliin hin jiranii bar. Waliin jiranii ta durii waliin hin jirani. Ta uffata boorate ta uffata diimattu jaartii isaati. Hin fuudhee? Haadha ijoollee sadii isa waliin hin Haarawa jiran. fuudhee? Warra eessaati? Guutamaa kiyyaatillee wayi narra fuuta jedhe narra fuuta atillee. An dhiirti gaafa narra fuute ilaalu waan takka illee ittiin dubbadhu, wallaahi billaahi narra fuudhe jennaan immoo isalleen abaaru isaanillee waan jedhu wanna takka ittiin dubbadhu, wanna takka, wanna takka, wama takka illee ittiin dubbadhu. Us kijibdu. Gaafa fuudhe irraa balballi tiyya isatti haraama, sireen tiyya isatti haraama, jiruun tiyya isatti haraama. Obsiteetu maamu. Eenyu taaftaaf si godhane si yoo jaarsi keessatti haraama ta'e. Wanna takka fuudhee miti, gaafa fuudhe irraa wanni hundi narratti haraama. Wallaahi sobda. Wallaahi billaahi. Isalleen abaaru, isattilleen dabu, waalleen jedhuun, isalleen himadhu, isallee wannan jedhu. Fuudhee tagbaarii bichaa jaartii isaatiifis akkana arge taanaan. Hadha irraa qabdee balbala tiyyaan gahe irraa hajjabadha, akkanatti akkanatti irraa hajjabadha. Nikaa irraa Akkanatti. buusaa. Nikaa isaatiinis taa'u rakkoon qabu. Ayyib yoo Narraa nikaa isaatiin yoo nikaa isaatiin teette hin kaafattu, ati nyaattu hin dhuydu, simmeetii hin qabdu. Hin qabu simmeetii. Kanaaf jaarsa malee taa'aa jirta. Maaliif hin kafattu? Isatti illee gaddu, isatti illee gaabbu. Fuudhaniyyuu maali jedhe haadha faaxee dhageeffadhu. Dirqama si jaarsi kee sirratti fuudhuun dirqama. Maaliif jee beekta? Ati taraa takka live yoo seente sa'aatii 4, sa'aatii 5 turtu. Jidduu live irra ati jirtu kana jaarsi kee yoo simmeetiin itti dhagame, yoo ta biraa mana yaadee itti hin qabbaneeffanne, gabbayee zinaa dalagaa. Obboleessa kiyya si jamir dhageeffadhu. An gizeen live seenuuf, gizeen silkii nama waliin haasa'uuf, gizeen busy ta'u, gizee jaarsi kiyya mana hin jirre malee, jaarsi kiyya mana jiraatee wallaahi an naqu. Kanaan jedhee inni message naa barreesse sana qophaa'ee. Tokko kan manatti si aggalaabbatu jechuudha. Aggalaabbatan dinnichaa. Dinnichaa na garante. Wallaahi. Maal kabajaa abbaa manaa kiyyaa kennee achi booda mugasee gizee inni manaa bahee ijoollee tiyya maal jedhee, kushiinaa kiyya dhiqadhee, shintibeetii tiyya miicee, uffata kiyya maal jedhee, uffata hin wantoota garaagaraa hojjedha yoo inni manaa bahe. Gizee inni jiru ammoo yeroo nunaaf hin geettu, ani gizeen jira yeroo ammaa Ijoollee meeqa argachuu feeta? Maal na dhalchuu feeta moo maal na gaafattuuf ijoollee meeqa argachuu feeta? Haga Rabbi naa kenne ka. Maa yoo naa kenne ta'e inni daare naa kenne tokkochi malee ta'u narraa dhale seenaa dalage. Namicha osoo kadhatu galgalli qarbii qabataa jiru kana Rabbi jedha atta bu'a. Amma mee Mubaarakiin illee nama birooti kadhataaf abbaa miskiinaa jennaan. Isa mee maal irratti mee maal jennaan? Mubee illee nama kadhataaf abbaa miskiinaa jedha. Siinoo maal siin jedha? Jimaa naa biti meera birrii qabu. Jimaa. An sa'aatii jaarsa jaartii qabu qamaasisuu qabaa yaa Rabbi jedhi. An single lafa qabu. Single qamaasisuu feeta? Subhaana nama An single malee jaarsa jaartii qabu abadan hin qamaasisu an. Namitti jallatu. Maal rakkoo qaba anchi? Abadan. Rabbiin jaarsa jaartii qaburraa nan gaafatu, single irraa na gaafata malee. Single hin feeta? Ee.